Yooyyaa malee yooyyaa, dhaggeeffattoota raadiyoo BBC Afaan Oromoo, nuu dhiyaadha. Bakka nu dhaggeeffachuu jirtan cufaatti sagantaan keen am jalqaba. Godin Baalee Bahaatti honge cimee namoonni beelaaf saaxilaman. Namni waan tokkollee waan nyaatu hin qabu. Naannoo keenya gammoojjiidha. Lafallee hin qonnaa, hin facaafna. Wanni facaasanis hin biqillee, harmi biqillee jechuudha. Caamaan barbaadaa jira jechuudha. Ammaa irratti wanni tokko hin jiru. Booranaatti honge dabalatee hawaannisii uummata weerar. Horiin agammadu gara 50,000 wayyaa ta'e yaa qubatellee, ammallee awwaannisillee keessa awwaannisa sanyii hamtuu haa keelloo hafula qubatutti ilmeellee dhalee. Ergamtoonni addaa Gamtaa Afrikaa fi kan Ameerikaa furmaata barbaaduuf Itoophiyaa deebi'an. Kanaaf oduu dabalatan waliin tura an Asli Galgalo. Dhaggeeffattootni, oduutiin jalqabaanii, waraanni kaaba Itoophiyaa karaa nagaa mariin akka furamuu yaalii gochaa akka jiran ergamtoonni addaa Gamtaa Afrikaa fi Ameerikaa kalee Finfinnee deebi'an. Ergamaan addaa Ameerikaa Jeffrey Feltman ministeera muummee Itaanaa Dammaqa Makoneen waliin Finfinneetti yoo mari'atan, ka Gamtaa Afrikaa Olusegun Obasanjoo gara Maqalee imale. Beekaa Toomaa dabalataan isinitti hima. Ministeerri muummee Ittaanaa Dammaqa Makonninii fi ergamaan addaa Ameerikaa Jeefrii Feltman dhimmoonni irratti mari'atan ifatti beekamuu baatus, haala waliigaltee dhukaasa dhaabuurra itti gahamu dabalatee karaa waraanicha guutummaatti dhaabsisuun danda'amu irratti waliin dubbachuu isaanii mootummaan himeera. Tajaajilli oduu Itoophiyaa waraana kana akkamiin dhaabsisuun akka danda'amu irratti Feltman ejjennoo biyya isaanii obbo Dammaqaaf ibsaniiru jechuun gabaase. Obbo Dammaqaan gama isaaniin humnoonni TPLF naannolee Amaaraa fi Affaar keessaa akka bahanii fi hawaasni addunyaa dhiibbaa gochuu akka qabu ibsuun ejjennoo Itoophiyaa Feeltimaaniif ibsuus gabaaseera. Guyyoota 3f Itoophiyaa akka turan Jeefrii Feeltimaan aangawoota olaanoo Itoophiyaa akkasumas jila Gamtaa Afrikaa fi bakka bu'oota hawaasa idil addunyaa biroo waliin akka mari'atan ibsameera. Ibsi waajjirri haajaa alaa Ameerikaa baase akka jedhutti, Feeltimaan Itoophiyaatti nagaan akka bu'uu fi gargaarsi namoomaa lubbuu baraaru akka qaqqabu gochuuf ni mari'atu. Gama kaaniin, kaleessa Finfinneetti ka deebi'an ergamaan Gamtaa Afrikaa pirezidantiin duraanii Naayijeeriyaa Oluseegun Obasaanjoo gara Maqalee imaluun yeroo sadaffaaf hoogganaa TPLF Dabratsiyoon Gabramikaa'el waliin mari'achuu dubbiimaan TPLF obbo Geetaachaw Raddaa himeera. Waraana Itoophiyaaf furmaata karaa nagaa barbaaduu fi tarkaanfii fuula duraa irratti mari'ataniiru jechuun obbo Geetaachaw fuula Tiwiitarii isaa irratti barreesse. Nagaa barbaaduuf itti fufanii mari'achuuf walii galaniirus jedhe. Obasaanjoon amma dura ministeera muummee Abiyyi Ahmad dabalatee pirezidantoota naannolee akka Oromiyaa fi Amaaraa akkasumas hoogganaa TPLF waliin kan mari'atan yoo ta'u, mootummaan Itoophiyaa yaada furmaataa aangaan kun dhiyeessan eegaa akka jiru himeera. Afrikaa daawwachaa akka jiranii fi dhimma waraana Itoophiyaa irratti pirezidantii Keenyaa Uhuruu waliin kan mari'atan ministeerri haajaa alaa Ameerikaa Antoonii Bilinkan biyyi isaanii waraanichi karaa nagaa akka xumuramu dhiibbaa gochaa akka jirtuu fi adda durummaan hojii ergamaan addaa Gamtaa Afrikaa Oluseegun Obasaanjoo itti jiran akka deeggartu beeksisaniiru. Naannoo Amaaraa godinaalee afur finciltoota Tigraayin to'atamanii fi to'atamanii gadhiifaman keessatti qabeenyi birrii biliyoon 280 tilmaamamuu barbadaa'uu beeksisan. Biiroon Pilaanii fi Misooma naannichaa qorannoo biiroolee mootummaa biroo waliin ta'uun taasiseen kun adda baafame. Qorannoon kun dhiyeenyaa to'annoo finciltoota jala kan galan godinaalee Kibba fi Kaaba Shawaa hin dabalatu. Hoogganaan Biiroo Pilaanii fi Misooma naannoo Amaaraa obbo Animut Belaxaa badiin guddaan kan irga'e damee qonnaa ta'uu hima. ትምህርት ቤቶቹ፣ ሆስፒታሎቹ፣ ክሊኒኮቹ፣ ጤና ጣቢያዎቹ Manneen barnootaa, hospitaalonni, kilinikonni fi buufataaleen fayyaa, misoomawwan bu'uuraa mootummaa guutummaatti barbadaa'an. Maallaqatti yoo tilmaamamu gara birrii biliyoona 279.5 ta'a. Miidhaa guddaan kan irra ga'e damee qonnaati. Jiddugaleessawwan qonnaa sadi kan maashinoota gurguddoof konkolaataawwan hedduu qaban barbadaa'aniiru. Midhaan ooyiruurraa barbadaa'ee jira. Beeyladotarra badiin gaheera. Akkasumas misoomawwan jallisii barbadaa'aniiru. Itti aansuun damee fayyaati. Dhaabbileen fayyaa meeshaalee isaanii waliin guutummaatti barbadaa'aniiru. Manneen barnootaas akkasuma. Kanatti aansuun intarpiraayizoota carraa hojii uumuuf dhaabbatanidha kan mancaafaman. Isaan kunneen guutummaatti saamaman. Achi keessa ka jiran barattoonni, barsiiftonni, kanneen carraan hojii uumameef hundi hojii dhabdoota ta'an. Miidhaan gahe bal'aadha. Damee dameen waan qoranneef qabeenya hedduudha kan manca'e. Daandii fi riqichoonnis barbadaa'aniiru. Waan fudhachuu danda'an guurratanii, kan hin dandeenye ammoo barbadeessanii deeman. መውሰድ ያልቻሉትን ደግሞ እያወደሙ ነው፣ እያጠፉ ነው የሄዱት። Naannolee to'ataniitti namoota nagaa ajjeesuu fi qabeen barbadeessuun kan himatan finciltoonni Tigraay gocha kan raawwachuu waakkatan. Dhaggeeffattooteen, amma oduu gaggabaaboo addunyaa isanii dhiyeessaa jalqabaanii, abbaan taayitaa siivil aviyeeshinii Itoophiyaa daangaan balaalii qilleensa Itoophiyaa naga qabeessa.